الشيطان الرجيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويونس وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. Yuusuf tokko Yunus qaraate. Daawuda wa Suleymaana wa Ayyuuba. وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. Akkas maqaa namaa walii jijjiiruun hin jiru. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، يقول الله عز وجل ربي كجو: ووهبنا له إبراهيم خننه، إسحاق ilma إسحاق جامو خننيفي، ويعقوب يعقوب illee ilma ilmaa خننيفي. Ilma namaa khannee ilma ilmaatti namaa ida'uun tirfin namaa khannuudhaan ni'imaadha jedhaniin. Ilma keetirra sirraa gabaabsuun ammoo hin tolu, hin bareedu. Ilmi keetii dhuguu ilmaan qabaate abbutu alaala akkanumatti ilaa milqiyaamayyo deemte malee citutti hin bareedu. Haanni qallatee karaa citu hin bareedu. Ballachaa ballachaa ilaa milqiyaamayyo deemte wahirra namatti tola. Wahirra bareeda. Ka du'aayii sii godhu keessa harkattaa. Gabroota Rabbii keessa harkattaa si fayyaddisan. Akkasit duuba Rabbiin Isaaqi Yaaquub faaniin kanneefi abbaa fi ilmaan kanneefuu jechu. Ilma ilma harkateen kanneef. Kullan hadaynaa, isaan cufaahuu qaceelchine. Kullan minuumaa isaan lachuutu hadaynaa qaceelchine ja. Isaaqi Yaaquub baana kullanii kanatti. Kullanii kan akka fedhe Isaaqi Yaaquubi. Kullan minhumaa. Cufa isaan kulli isaan lachuutu hadaynaa qaceelchine. ونوحا نوح illee hadaynaa qaceelchine bar، من قبل jara kanaan durattu qaceelchine kan nuuhin achi fagoo. ومن ذريته داود، ومن ذريته ilmaan نوح الرائه تكا ilmaan إبراهيم الرائه. هين كن إيسا ديبيا غري مفسرتوتا هي خنا نوح الديبسن لأنه أقرب مذكور جاني، إسات الردي هو أن دبتميت جانيت، أي الضمير يعود إلى أقرب مذكور، ضمير خنمت تسديات الديفة مجاني. أي ومن ذريته ilmaan نوح الراهي جنة، تكا ومن ذريته ilmaan إبراهيم الراهي. Oofichi kuni gartee deemichi kuni haasoyni ka Ibraahimi irraa as deemu jirra. Tanaaf jennee gariin Ibraahimi ka deebise jira. والصواب هو نوح عليه الصلاة والسلام، نوح الديبسة، نوح الرغاري. ومن ذريته ilmaan نوح الراهي داود نبي داود فان، وسليمان سليمان فان. أبا في المجر خنيس سليمانيتو داودي، داودي أبا يا سليمانيتو إلما وناي. ومن ذريته ilmaan نوح الراهي داود نبي داود فاني، وسليمان سليمان فاني، وأيوب أيوب فانيسي، ويوسف يوسف في، وموسى موسى اللين، وهارون هارون اللين ilmaan مسراهي جام ربين. وكذلك نجزي المحسنين. وكذلك أكما جرسني تولت نبيوتا خنا ربين تولي بر. وكذلك أكما جر نبيوتا خنا تولت إيمان ساني قوني فيها، أكما جر خنا تولي إيمان خنني في كچلو خنني فيتي، نجزي المحسنين، warreen toltuu dalage hundaafuu galata galchuu jiraannaa jagaabu Rabbi. وكذلك akkuma jara kanaafuu tollee jara qaceelchinetti, akkuma jara kanaa galata galchinetti، نجزي المحسنين، warreen Rabbi gabbare hundaafuu galata galchuu jiraanna, warreen Rabbi gabbare hundaafuu galata galchuu jiraanna. Maali muhsintoota jechuun, ihsaan jechuun maali jennaan، أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Muhsintoonni isaani la muhsintoota jennaan warra akka waan ijaan Rabbi arkuutti Rabbi sodaachaa Rabbi gabbaru mala. Nama ogu salaatu akka waan Rabbi ijaaniif duratti arkuutti salaatu jechu khushuu'aan. Nama ogu Quraana qara'u akka waan Rabbiif biratti arkuu Quraana isaa kana Rabbiin gabbaruuf qara'u jechu, waan harkanii aan dhaganii keessaa fixee jechuu qabu. Rabbi isaan nu haa godhu, muhsintoota nu haa godhu. Muhsintoota sun taanaan nabiyyootaa wajji taate jaabar kunola. Akkumaan nabiyyootaa toletti muhsintootaafis tolaa isiniis warri nabiyyoota hin ta'in ihsaana qabaadhaa jechuu jira bar. Ihsaana yoo qabaanne jaraa wajji ni taane jechuudha. فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين سن تاتغا نبيوتا وجه رب نوا ووهبنا له إبراهيم خنن إسحاق إسحاق خنن في يعقوب اللين خنن في كل نسال لچو هدينا قجلچنه في نبيوتا غونه ونوح نوح اللي هدينا قجلچنه من قبل جرى خنا درتو قجلچنه إسار را درا ومن ذريته ilmaanuma Nuuh irraahi ayyee Nuuhiitu gartee as dhihoodha. Ilmaanuma Nuuh irraahi Daawuuda Daawuud faani wa Suleymaana Suleymaan faani wa Ayyuuba Ayyuub faaniisi wa Yuusufa Yuusuf faalleeni wa Muusaa Muusaan faalleeni wa Haaruuna Haaruunilleen ilmaanuma Nuuh irraahi. Eegaa jara kana maziyyumaaf jee malee Ibraahimuu ilmuma Nuuhi galaa beeka. Ibraahimuu deemee deemee Nuuhuma gala. Kulliin nama bani Aadam addunyaa irratti as horee kun hundi Nuuhuma galan silaahuu. Gaari wakadhaalika najzi almuhsiniina wakadhaalika akkuma jara sanii tolletti najzi almuhsiniina warreen Rabbi gabbare hundaafuu toluu jiraannaa muhsintoota Rabbi nu haa godhu. Mee jiiga ammas. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين أكسيه زكريا في يحيى في عيسى في إلياس اللين المان منوه الراهي جام ربي أين ما يسد دبنه وموسى وهارون جيخاي موسى في هارون اللين هارون نبي جيخاي نبي إنا قد أوحي إلينا جاني برجري وهي قبل هارون وجمان وزكريا زكريا في ويحيى يا يعني في عيسى لين المان منوه الراهي ومن ذرية مسن الرماتو في بيت وزكريا زكريا لين المانوه الراهي ويحيى يحيى لين كسما وعيسى عيسى لين كسما المانساتي وإلياس إلياس لين كل من الصالحين كل شفتم من جرخناتو من الصالحين ورققاري الراهي ورخيسا دوبان تول الراهي أما سو وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. وإسماعيل إسماعيل لين المان منوه الراهي واليسع يسعي في ويونس يونسي في ولوطا لوط لين المان مساني الراهي وكل إنسان شفاه فضلنا نجعل شفنه على العالمين أمة عالم توت زمن ساني الرجال شفنه وكل منهم شفا إسان الراتهه فضلنا نجعل شفنه نبيوت إسان قدون على العالمين عالم زمن ساني الرجال شفنه جابر جرخنا ربي النبيوت قرتي أسن ولكاوي نما ديدمي سدي فاني غاني أمو ترتيبان نوفني ترتيب كول درات نوفني ربي وني ديموف إساني سرقد أبلو سرقي أبلو سرقي أبلو سرقي جيتما دعوان هنا نتين قدو نبي محمد كان تسقبيسو أبلو ور إرقمي أبلو ور إرقمي أبلو نبي هندنو ور دعوة قدي دعوة رتي چنكتي يا كيسان چنكتني چنكتو مالي مال في كفارون كان چنكن جتين رارين جتشما ربي مراني محمد سبرتي سمالي ترتيبا نخايو متجاني قاري وإسماعيل إسماعيل في واليسع يسعي سلمان منوه الراهي ويونس يونس اللين المان مغرتينه الراهي ولوط اللوط اللين المان مسات نمونه مقلغا وكلا شوف ماهو وكلا شوف سانيتو فضلنا نجعل شفني على العالمين عالم توت زمن ساني الرجال شفني ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ومن آبائهم أبوتي ساني الراهي سال شفني. Wadhurriyyaatihim ilmaan isaanii irraahis garii miniin tabiidiyyaadha. Garii abboota jara kanaatii fi garii ilmaan jara kanaatii fi garii obboleeyyan jara kanaatu caalchifne jechula. Ummata zamana sanii irra ka. Wajtabaynaahum isaan maranne nabiyyoota goone. Wahadaynaahum isaan ni qajeelchine. Ilaa siraaxin mustaqiimin gama karaa diriiraa tahee isaan qajeelchine jaa gaaboo Rabbiin. Wamin aabaa'ihim abboota isaanii irraahis garii abboottii isaanii irraahis ni caalchifne. Wakullan faddalnaa sun jala deema. Garii abboota jara kanaa irraayis ka caalchifne jirani jeemma. Ka asitti hin dubbatin. Wadhurriyyaatiim garii ilmaan isaanii irraayis ka caalchifne jira. Obboleeyyan jara kanaa irraayis ka caalchifne ni jira. Wajtabaynaahum isaan ni maranne. Wahadaynaahum isaan ni qaceelchine. Ilaa siraaxin mustaqiimin. Gama karaa diriiraa ta'e Rabbi nu haa qaceelchu jedha. ذلك. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. Akkana kun ola Rabbiin tanumaaf deema. ذلك dubbatamaan kun هدى الله qaceelloo Rabbiiti. ذلك الدين الذي هدوا إليه diin gama isaa qaceelfaman sun وهديناهم إلى صراط مستقيم kajee sun. Hudallaahi qaceelloo Rabbiiti. Yahdii bihi isaa ni qajeelcha. Man yashaa'u nama fedhe ni qajeelchaani. Min cibaadihi gabroota isaa irraa nama fedhe ni qajeelcha. Min cibaadii gabarran isaa irraa nama fedhe ni Rabbiin qajeelcha. Walaw ashrakuu jaamma Rabbiin la. Tanumaaf deemaahu. Walaw ashrakuu jarri nabiyyootaa kun odoo shirkii godhanii nabiyyoonniin akkan sii lakkaaye kun qaddarreetu shirkiin godhan kaa isaani osoo taheehuu jechu malee ni hun ta'u jarrini. Walaw ashrakuu odoo shirkii godhanii qaddarreetu lahabita anhum isaan irraa ni bada maa kaanuu yacmaluuna wanni isaan dalagan irraa bada kheyriin isaanii jechu. Walaw ashrakuu odoo shirkii godhanii jarri nabiyyootaa kuni lahabita anhum isaan duraa ni bada maa kaanuu yacmaluuna wanni isaan dalagan bar duraa baddii. Shirkiif ittiin godhan nabiyyoonni hundi tokko shirkii hin goone jechuu bar atilleen shirkiif ittiin godhinii eega nabiyyootaa shirkii dalaguun dalagaa isaanii balleessitu malayyaa isinii nabiyyoota jala deeman malee hin gabbaranii Rabbii wajji isaan ni kadhataniif malee hin kadhatamanii. Alayhimu salaatu wassalaamu jenna malee nagayaaf rahmanni isaan irratti haa jiraatu jenna malee nagee nuu buusaahi isaan hin kadhatanii nabiyyoota kanala. Jarri kun odoo shirkii godhe dalagaan isaanii duraa baddii shirkiif itti hin godhinaahi. Ulaa'ika. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أكنا أولئك جرغني الذين آتيناهم الكتاب Ummata gurguddoo kitaabban qabuu bar ja'a. Warreen kitaaba kannineefi jarri dubbanne kuni jara ciccimoo kitaabban qabuu ja'a Rabbiin. Kitaabban Rabbiin samii buuseefi gurguddaa fi xixiqqaa hedduu huuka. Muusa faan kitaaba gudda qaba. Ciisaas akkasuma kitaaba guddaa qaba. Daawudiis akkasuma kitaaba guddaa qaba Zabuurka. Jarri kun ammoo suhufoota qaban. Suhufa xixiqqaa kitaabban xixiqqaa. Haa xiqqaatu haa guddatu jarri kun hundi warra galmeelee qabu jechu. Alladhiina aataynaahum warreen isaanii kannine. Alkitaaba galmeelee warra kannineefi. Walhukmaa hikmaa warra kannineefi. Kullu kalimatin wa'adatka aw nahatka an qubhin aw da'atka ilaa makramatin fahiya akhassu min mutlaqi ilmi. Ilmi irraa isin khaassi hukma hoggu jedhan. Fahmaa diin keessa taateen ni jedhan. Kulli kalimaa si gorsitu, hamtuu irraa si dhoorkitu, gaarii irra nama kaaftu, hikmaa jedhaniin. Takka hayyummaa kannineef jechuma. Kitaabaas kannineefi, hayyummaas ni kannineefi. Wannubuwwata nabiyyummaallee ni kannineefi rogaalummaa jedhaniin. Wannubuwwata nabiyyummaas kannineefi. Fa'in yakfur bihaa yoo si kafran. Waalaikum salaam. Fa'in yakfur bihaa yoo Qur'aana kafranii warri keessan kun Muhammadow. Haulaa'ii gandi keessan kun warri keessan kun yoo Qur'aana kana kafre. Faqad wakkalnaa bihaa dhugaa ni gooneefi. Qur'aana kanaaf goonee jirra. Qawman jechuun ummata tokko gooneefi jirra warra Madiinaati. Laysuu bihaa bikaafiriina. Ka Qur'aana kana kafroon tahin ummata dhiira dhiiraan warra Madiinaa gooneefi jirra ja'a bar. Yoo gandi si didanii mata affeel dhagaa affeel ta'anii mataa si jabaataniis ganda raasiyaa diin cinaa dhaabbatu qopheessinee jirra. Abshir jiin jiin maa cinqattaa hin cinqatin maa hiraarte jiin hin hiraarin jiini bar. Jarri nabiyyoota kas dura as lakkooyne kunuu warruma da'awaa irratti obsee bal'oo bahe. Atiis obsi ka jarri obsetti jechuun rabbiin akkanatti irra karaa bar. Khalqitee ganda warra diiniif khalqitee khalqitee ganda warra diiniif khalqitee nuu kannii nuuraan biyoota imaana jaraa kanne rabbi nuuf haa kan imaana akkana biyyootaa kanne rabbi nu haa kan imaanni kun sadii'uma jaa Tokko ka guutamee fuul tahee taa'u. Tokko ka ida'amuu malee hin irranne. Tokko ka yogguu takka ida'amee yogguu takkaas irratu. Iimaanni sadiinuma sun. Iimaanni fuul tahee taa'u ka ida'amuu fi irrachuu hin qabne iimaana malaayikaatii jedhan. Fuul godhamee Rabbiin fuul godhee fi kaaye. Ka nabiyyootaa immoo ida'amuu malee irraa gadi hin irratu jedhan. Ka ammoo mu'mintoota yazdaadu wa yanqusu yaziidu bixxaa'a wa yanqusu bilma'siyaa jedhaniin gaa. Keenya kana ka yoggu takka gabbu akka chaarjii dhagaa fixe ibidda fixe hoggu takka ol ka'u hoggu gama kheyrii as dacha'an hoggu taan gabbu hoggu magaalaa keessa gabbuunee ijji waan malee eeyde hunda asin dura gabbu yaawa. Al-iimaanu yaziidu bixxaa'ati wa yanqusu bilma'siyaa. Lakka qaraatii qaraatuun, lakka ibaadaa gootuun, lakka tasbiiha gootuun, lakka zikrii gootuun, lakka maskida teessuun, lakka zaawiyyuma tan teessee qaraatuun ida'amaa deema. Lakka immoo ala baateen achumaa hamtuu adda addaa magaalaa keessaa eegdu. Halla halla tanaas halla tanaas nu eegi. Dheertuu fi gabaabduu addumaan guurtu. Furdoo fi qalloo gargar guurtu. Akkasumaan imaanni gabbu'aa deema. Irrachaa, irrachaa. Parsantii meeqarra gabbu'e dhagaan kee? Parsantii cinaarra gabbu'a. Osoo deemuu parsantii 20. Osuma deemu 15 jennaan diimaa si baasee bar. Warra imaanni gadi diimaatti baasuu jira bar. Diimaa baasee gad dhumu jira jechuu barga. Awa Rabbi ol nu haa kochiisu. Imaana keenya Rabbi ol haa kaasu. Imaana keenya idaa Rabbi haa deemu. Yaa Rabbi aamiin. Akkasin Rabbiin ulaa'ika ja'a. Ulaa'ika ummanni sun alladhiina aataynaahumul kitaaba. Ummata gurguddoo ciccimoo kitaabban qabanii bar. Wal hukma ammallee hikmaa takka hayyummaa kan qabanii bar. Wannubuwwata ammallee nabiyyummaa warra kannineefi bar kunu Haaruunis nabiyyi. Fa'in yakfur bihaa yoo isin kafre haa'ulaa'ii warri keessan kun yoo isin itti kafran faqad wakkalnaa bihaa bihaan kun qur'aana beeki. Fa'in yakfur bihaanis qur'aanu. Qur'aana kana yoo kafran warri keessan kun faqad wakkalnaa bihaa qur'aana goonee jirra. Qawman laysuu bihaa bikaafiriina. Ummatatti kafroon ta'in tokko gooneefii jirra. Kana keessaa ilmi eessuma ta'aniifis isin lakkaawwachuu numa danda'a. Kanumarraa fudhannaa ilmi eessuma tahaniif shanyii eessumman isaa lakkaawwachuu numa danda'a. Mucaa tokko eessuma taataaf shanyii tantee lakkaawwachuu numa danda'a jaa. Eessuma taataaf immoo sila. Maaltu kanni jennaan ilmi eessuma tahaniif Shanyii namaa lakkaawwachuu ni dandayaa? Qur'aana keessaa yoo as baafte baafte yookaan mataa kanaan sirraa mura jeetuma habalee baafate jee. Hajjaaj bin Yuusuf gaafattu. Sheekha tokkotti. Daliilaan yoo fidde daliila qur'aanaa irraa yoo fidde malee numa dhawamta jeenate irra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما جبر ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس. كيف ديون؟ وزكريا ويحيى وعيسى. عيسى كان ديون. عيسى نبان قبو ملي أي سمن قبا. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس. Kullun min as-saalihiin. Kunoo Iisaanu ilmaannuma Nuuh irraa ijee kara Nuuh lakkawe. Silaa inni ka ilma intalaati. Ka kamar yoo ta'e mere. Kunoo inni kanuma abbaan qabne Rabbiin jalatti chiirkise. Ilmee isuma ta'aniif shanyii warra isumaa san lakkaawwachuu ni danda'a. Kanatti finnaan baate Rabbi najaa si baase jeetuma galkan deebifatee jiru. Akkasii ilmiin bilchoon qoytuu bar jecha. Tana bu'a nama godhuu jedhaniin. Sheenni bakka kanaa namaa dubbatee irra nama demmeessuu jedhanii waan akkanaa. Aaya ulaa'ika alladhiina aataynaahumul kitaaba jarri nabiyyootaa kuni warreen kitaaba kannineefi wal hukma ilmii bu'aa qabdu ka kannineefi takkaa fahamaa diin keessa kani kannineefi takkaa hayyummaa ka kannineefi wannubuwwata rogaalummaallee ka kannineefi fa'in yakfur bihaa qur'aana kanan yoo kafre Haa'ulaa'i gandi keessan kuni faqad wakkalnaa bihaa qur'aanaaf goonee jirra. Qawman jechuun ummata warra Madiinaa goone laysuu bihaa bikaafiriina. Ka isin kafroon tahin gooneefii jirra. Dhiira dhiiraa gooneef jee. Gandi keessan yoo si didan gandi si dhugoomsu numa jira abshir jaa jechuudha. Gandi kun yoo diin qubsiifachuu baate gandi diin qubsiifatu bashbashuma jira beekaa jechuudha. Biitii takka yoo si qubsiisu baate diin qubsiifachuu baatte. Darasaa qaari'aan baaf, sheekha manatti hin jaaru, haa nurraa deemu yoo ja'an, faqad wakkala Allaahu laka azza wa jal, Rabbiin sii godhee jira qawman laysuu bihaadha diini bikaafiriin, laysuu bihaa bikaafiriin. Ummata diin kana harka lamaan hin qabu Rabbi sii godhee jira. Abshir jii yaa nama waa beeku atilleen. Namni waa beekus karuma Nabi Muhammadi alayhi salaatu wassalaam. Nabi Muhammadi ganda inni itti dhalate irraa deemee ganda Madiinaatiin diin gad jabeessee mire. Ulamaan tunis irra hedduu bar biyya isaanii hin jirani nama bakka itti dhalate hin jiru. Biyyuma biraa jira achitti irra quwwaa qaba wallah. Duuba hoo atis amma warruma harootti hin gala jettaa gaa. Warruma harootti hin galaa ni jette hin taatu gaa. Bakkuma rabbi si qubsiise qubadhu. Bakkuma diinitti haajamtu. Biyya diinitti haajamtu biyya aliif baataa addaan hin beekne. Biyya akkasiitti qubsi biyya akkasii qubadhaa diin barsiisa. Aliif baa ummata qaraasisa. Quraana qaraasisa. Jala kanaa ga citee jira jee sheek Watar kale. Jala kanaa citee jira. Ehee jala kana jabeessaa jee. Warra qaayidaa qaroo kana. Warra aliif baa qaroo kana jabeessaa gandatti jabeessaa jabeessaa jee diin jalli kun citee jira. Jalli cinnaan bar gubbaan faayidaa hin qabu. Gubbaan ni hora kaa gujige faayidaa jira. Unkurri jalaa yoo ol ka'e malee jechuudha. فإن يكفر بها هؤلاء yoo gandi tokko aliif baataa sirraa qara'uu dhabe faqad wakkalnaa bihaa qawman laysuu bihaa bikaafiriina warra aliif baa bira kutee Bukaarii Muslim sirraa qara'uu sii goonee jirra akkasii sii godha kaa Rabbiin duuba hoo. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين أولئك جر نبيوتا سن أو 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 رب نبيوتا ما جالتا بر الذين هدى الله ور ربين كجيلچ جر نبيوتا سن ورانا كجيلچ جابر انتل رب نوا كجيلچ فبهداه مقتده qaceelloo isaanii itti hidhadhu jala deem yaa ergamaa kiyya Muhammad jeen. Fabihudaahu muqtadi qaceelloo isaanii itti hidhuu jala deemi. Jarri kun jaraanan qaceelche. Fabihudaahu muqtadi qaceelloo isaanii itti hidhadhuu jala deemi. Kara isaan deeman deemi jeen. Kara nabiyyoonni deeman deem faana nabiyyoonni bahan bahi jeen. Cinqatanii balloo bahanii. Ayyee karaa isaanii qabadhuu jala deem atis balloo baataa jechuudha. Sunnaan nabiyyootaa ni dalagan jechuudha waan hin nassakamin keessatti. Fabihudaahu muqtadii qabateetuma Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam sajadaa sujuudee bar sajadaa takka. Sajadaa suuratu Sad keessa jirtu san ka. فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب تيتسن فاستغفر ربه ربي سارار من خدته نبي الله داود نرار من ربي خدته فاستغفر ربه ربي سادي فمغافته وخر راكعا سجود بي وأنابه وأناب قم ربي نديبي وأناب قم ربي ساني ديبي جابر نبي داود أكما إني صلاة جرو جري tokko kanuma dhufanii qallaa gubbaan dhab dhab itti gajjaan mana foodduma tanaan dhufanii dhab dhab jaan qallaa isaatti ol koran إذ تصوروا المهراب إذ دخلوا على داوود ففزع منهم Salaatu jira gizee tana nam tokko itti hin seenu hoggu kaan. Gaardiin isaa, waraanni isaa kuma meeqaantamii shir jaanii eegu jiran. Waraanni waraana kana biraan dabree namni bakka tana dhufu dubbii ajaa'ibaati. Ee. Waraana dila kana bira kutanii beeta mangistii bakka mangistichi mootichi kophusaa taa'utti seenuun hayyamaan malatti dubbii gariiba takka jechuudha. Waan nama as rifachiisu takka. Jarri jara malaayikootaati akka isaan jettutti malaayikoota jarrini suuraa namaa godhataniituma dhufanii foodduma tanaan yookaan gaardaafilii manaatiin jedhanii takkaa foodduma tanaan takkaa huluma manaatiin dhufanii dhab dhab bira jaan seenan irra. Assalaamu alaikum warahmatullah. Assalaamu alaikum warahmatullah. Oggu jiru kunoo jaraa irma dhaabbata. Jarri eeysaa namni mana dhufe oggu hanga mooticha warra eeguu jira namni mootichi gaardiin mootichaa nam tokko seenuutti hin dhiiftu nama barbaachisaa ta'e garraan dhufanii olaa qawqaw jedhanii godhanii nama as dubbisaanii dubbifnaanii ni heeyyamnaafi jedhanii heeyyamaan dhufa namni biraa. Arra kana heeyyamni akkasitti hin jirre dhufanii as jarri dhadhaabbate jarri isaan lama dhufanii harka maratanii. Rifate kaa. Fafazi'a minhum rifate. Jee jarri heeyyamaan malatti mooticharra seenu kun waraanni kiyya dhumeeti moo? Waraanni kiyya dhumee dhufa moo? Waraana kiyya fixee dhufe moo jarri kun maali? Rifate duuba. Moo magaa dhaabbatan laa takhaf jeniin. Hin rifatin jeniin. Nu lameen kun baalaa gaaraa lama wal lollee si dhufne malee waan biraatiin dhufne. Wal lollee si dhufne malee waan biraatiin.